Akkam uummata Oromoo badhaa harka fuunee shama. Share naa godhaati. Adde Adaanech Abeebee biraan nagaa. Dhimmi kiyyas dhimma guddaadha miti. Ani akka nama rabbii jedhaa share naa godhaa rabbii jedhaa akkas naa godhaa jedhaa nama akkas jedhuu miti. Har'a ani quuqamni immoo ana na dubbise quuqama aartistii kenna Kadiir Martuuti. Baay'ee na cinqe, baay'ee natti ulfaate. Qaama keenya keessaa baasanii odoo qaama isaatiif ka ta'u taate inni nuu fayyaan baay'ee itti gammachuun qaba. Har'a warra jijjiirama fide keessaa Kadiir Martu isa tokko. Addabaabaayii keessatti iddoo hojiitii fi iddoo jireenya isaa mana hojii akkamitti Aadde Adaanech Abeebee kabajaan akkamitti nuuf hin kennineef? Ormaafuu laataa ooltanii akkamitti Kadiir Martu kaleessas ari'ame, maatii isaatiin gargar bahe, maatiin isaa kan jiraatu iddoo biraa, inni kan jiraatu iddoo biraa, fayyuma isaatiif gammachuma inni kaleessa aarsaa kafalee, kaleessa hidhamaa ture, kaleessa itti garafamaa ture, har'a akkamitti sa'aa inni boqonnaa fudhatee sa'aa inni argachu akkamitti cadhisee akkamitti ilaaltan? Kantiibaa obbo Kadir, kantiibaa Dirredawaa kabajama akka Kadir Martuutiif iddoo jireenya isaa akka nuuf laattaniif, akka immoo biyyatti nuuf deebi'u. Biyyatti deebi'ee biyya abbaa isaa keessatti, biyya dhalate sana keessatti akka jiraatu. Maaf hin argan? Maaf maatii isaatiin gargar bahee kan jiraatu maatiin isaa iddoo biraati? Inni garuu jireenya akkanaa kana keessa kalee hidhamaa ture, garafamaa ture, ajjeefamaa ture. Har'as biyya ormaa keessatti imimmaan jissee saba kanaaf xaara, saba kanaaf hirriba dhaba, saba kanaaf quuqama, saba kanaaf nyaata dhugaatii dhabe jedhee akkanatti imimmaan isaa gaafan bu'u, akkanatti biyya ormaa keessatti kan dararamu fayyaa isaatii fi ilmoo isaatiin gargar bahee gaafan du'e nama tokko haawultii dalaguun maal godha? Haawultii dhaabuun maal godha? Siidaa bakka hundatti dhaabanii beekeleedhaa siidaan dhaabate, siidaan dhaabate, siidaan nafsee namaan galchu. Dhaabatus dhaabatu dhabaasus gatiin qabu siidaan. Siidaan hadha isaaf dhaabbatu iddoo jireenya isaa, iddoo bultii isaa, iddoo gad dhaabbannaa isaa, iddoo daa'imman isaa itti argee daa'ima isaa bira gad dhaabate daa'ima isaa wajjin boqonnaa argatuu qabu. Isa bichaadhaa miti. Aartistii Hasaffaa Tashoomaa namni wallaale hin jiru. Aartistii Hasaffaa Tashoomaa har'a dhibamee iddoo ciisaatti galee siree.